Feesbuuka illee gadhiisiteetta. Laala, waan akkasii. Waan jettu koo. Alhamdulillah jedhama. Yaa boo haa kunnoo laal. Kunoo taanee jirraan. Akkatti seera. Ayyee. Dhageessa. Ayyee. Guyyaa 3 yaadni jedhaan ol hin deemu. Jalaa gadi hin bahu. Ayyee. Gubbaa gadi seera, jalaa gadi immoo. Wanti gubbaa kan seenu jiru. Ayyee. Dhibee gubbaa fi bishaan haraa baafate. Ah, duboo. Gama laallaan bahan. Duboo mudannoon sirra geesse akkami asirratti mee? Haa? Mudannoon sirra geesse mee baanaa? Ayyaa. So wayii takka lama. Akkasii. Wanni dabarsuu qabdu dhaamsa lammii keenya asirratti. Namni itti aaree hunda asirratti ilaalame. Ayyee baay'ee gaarii. Ilmaan Oromoo bareedaa kan hundaa sun akka ta'e. Wayi ayyee. Maqaan keenya siin jaallatoo? Liqimsaa, qaqqabsaa, adamsaa. Ayyee. Ayyee, asirra guyyaa meeqa turte? Maal? Ayyee. Mudannoon sirra geesse. Waan irra itti maali? Dhaamsa lammii keenya dabarsitoo asirratti amma. Buusatan deemicha kanarra deemu. Abbatti mana bitaa gaa isi. Wayii asirra.